Guys, nan fakkaatu mee እንዴት ነው xiqqaadha qatu haadheen si gadi meeqa jira si? Kanaan beenyaa na qaba. Gahan biyyaa bahu wallaahi waan xiqqishuu takka gana. Wanta xiqqishuu takka ture. Maashaallah. Guddatee amma gara gaara nu saarfachiise mucaan. Subhaanallah. Ma Waggaa 9 dur na yaadattaaf. si yaada. Wallaahi bareeda jirta. Dhugaa. Dhugaa. Maashaallah. Ay bro. Waa akkana si keessaa dheerate qofa. Maal moo? Wayinee biroo koo kottu mee maddaate. Ate waggaa 9 booda wal agarreen. Waggaa sagalee. Wallahi gaafa san baru waan xiqqishu takka hagana turteeru. Nama guddanne gaa waggaa 9. Ee gaafa san si dhungadhaar boqoo tana keessa. Beektaa yaadatta garuu. Wallahi Yaada wallahi. xiqqishuun si ture. Xiqqishuun si ture boqoo tana latta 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 si goona gizee mara. Waan badde waan naannoo. Maagii beektaa? Eh. Beektaani? Wallahi. Eh wallah. Dhugaa? Wallah. Maaliin beekta? Jaalalleeteetiin beeka. Jaalallee yoo. Ayyee maashaallah. Eh? Eeshi. Kan akkana. Eh? Hin beektaa himaa turre? Akkam qonjeenetti? Qonjoodha? Eh. Bareeddu? Turre. Wallahi. Wallah. Haati. Hin taate yoo. Muhammad. Silaa wanta hin jennu re. Eessatti agarte? TikTok irratti sima waliin haasofaa. Anuma waliin immoo? Wanta kaan hin agarreeni? TikTok isii illee hojii takka takka irratti hin arge. Hin fayyadamtan jechuun warri TikTokii bakka. Ee laallaa. Hin seentan haa? Akkas hin jedhu. Afaan isaanii nu haala. Azarii Facebook Walaala. Sirna arga. Facebook foto foto faa viidiyoo faa kan namatti agarsiisan. Namatti agarsiisa? Wallahi. Wallahi. Maal jedha eegasii? Walaalanii faa jedhisa. Kumaloo callaalee callisa. Lolu. Eenyu bira jiraa lalalee. Achuma walitti gaa. Lolanii yoo. Wallahi. Wallahi. Garuu ammallee wallahi billahi wallahi. Dhiisee jira akka duraan duraan xiitii ture. Yaadatta garuu gaafa inni tumsan. Yaadadhan garuu sin tumaa jira jennee waliin. Laa ilaaha illa. Dhiisatiin agarree ati san Saayikilii xiqqaa. sin jala fiigaa jira. Si Muhammad siin jedha si jaalata si dhungotee suma jala si kaata. Nu bar nutuma yaa nutuma. Amma akkasitti hin tuman ijoollee. Hin tuqan iyyuu. Amma dhiisan hagaan biyyaa bahe takka nama hin tuqne. Asin jedhu. Asi haa gaafadhu. Waan badde waan naannoo. Maagii beektaa? Eh. Hin beektaani? Eh wallah. Dhugaa? Wallah. Maaliin beekta? Jaalalleeteetiin beeka. Jaalalleeti yoo. Ayyee maashaallah. Eh? Eeshi. Kan akkana. Eh? Hin beektaa himaa turre? Akkam qonjeenetti? Qonjoodha? Eh. Bareeddu? Turre. Wallahi. Wallah. Haati. Hin taate yoo. Muhammad. Silaa wanta hin jennu re. Eessatti agarte? TikTok irratti sima waliin haasofaa. Anuma waliin immoo? Wanta kaan hin agarreeni? TikTok isii illee hojii takka takka irratti hin arge. Hin fayyadamtan jechuun warri TikTokii bakka. Ee laallaa. Hin seentan haa? Akkas hin jedhu. Afaan isaanii nu haala. Azarii Facebook Walaala. Sirna arga. Facebook foto foto faa viidiyoo faa kan namatti agarsiisan. Namatti agarsiisa? Wallahi. Wallahi. Maal jedha eegasii? Walaalanii faa jedhisa. Kumaloo callaalee callisa. Lolu. Eenyu bira jiraa lalalee. Achuma walitti gaa. Lolanii yoo. Wallahi. Wallahi. Garuu ammallee wallahi billahi wallahi. Dhiisee jira akka duraan duraan xiitii ture. Yaadatta garuu gaafa inni tumsan. Yaadadhan. Garuu sin tumaa jechaadha jennee oleen. Laa ilaaha illa. Dhiisatiin agarree ati san Saayikilii dhiqxa. sin jala fiigaa jira. Si Muhammad siin jedha si jaalata si dhungutee sum jala si kaata. Nu bar nutuma yaa nutuma bar. Amma akkasitti hin tuman ijoollee. Hin tuqan iyyoo. Amma dhiisan hagaan biyyaa bahe takka nama hin tuqne. Akkasitti illee miti. Dhugaa yeroo yeroo dhiisaa dhufu. Tumtuu suutaan dhiisanii godhu. Geensi takkaas hin dhumne. Waan yaadadhaan. Yaadadhu. Takkaan sun jedhame. Bakka atiin si ankabakkabanii si guddisan. Akka keenna si tumanii si hin guddisne. Aan viidiyoo itoo raabamee gadhiisame fa'a agartarree. Kan biraa amma amma waan siin jedhu amma wayita viidiyoo fa'a nama arganii walitti edit faana godhanii waliin nama qadabbaranii fa'a mana mana gadhiisan maal isin fakkaata waan akkas godhu seetan. Maalallee dhugaan seenu takka takkallee Takka takka illee jechuun takka takkallee dhugaa ta'uu hin ooltu. maal fa'aan miidhamsaan fakkeenyaaf maal agarta? Kan fa'a ka siifinaan fa'a wal bira qarabbaramoo. Ka akkasii baay'ee jira. Ukkoo nama qabbanee gadhiisan isaan ukkoo san siin jedha eenyu gadhiisa maamna fa'a. Garuu waan namni biraa gadhiisa malee ati gadhiiftu si. Nagarre. Ati gadhiifta? An takkaa gadhiisu takkaa tiktaak irratti gadhiisu hin agarre. Gadi hin dhiisu. Naaf biratti gadhiisa? Tiktaak kee jala seentee ilaaltu maa nama 800,000 qabu san. Suni kalma sirbaa ficha kabiraan qabdu. Kabiraa tokkoon qabaa sun kuma namaa kenne san qaama kenne kabiraa qaba amma 10,000 wayii 20,000 kana gaheera. Summoo. Dheengadduma bane torba balam. Isaan hin argine kana. Isaan agarre kabiraa hin qabu sanuma qaba. Ka viidiyoo tokkollee waan qabdu si agarra. Akkam. Kaawwannoo gaa maali gadhiiftu kanni. Ka qinibbirii fa'aa yookaan nama fa'aa wajjin haasoftu. Kiyyaa miti. Akkuma 200 tokko kiyyaa miti. Kanaa biraani? Ka 800,000 jechaa. Kiyya san qofa. Waan siin jedhu sila amma okushiin illee hin beektan. Maakiin hin beektanii miti. Bareedduudhallee jettee jaalallillee jettee amma yoo itti cabsine maal jetta? Ammoo. Ammaa miti. Booda. Intaalle. Ta'a. Si taana. As taa'itii obboleessaa si gaafataara. Nagaa man soo gaafatte garuu. Nagaa. Nagaa. Dubbisee yoo sii fide. Maakii. Maal jedhu dubbisa? Maal jettee dubbistaan garuu yoo dhufte ol seente. Nagaa gaafadhe. Kalsaas. Kazaas. Ani maalidha jettaan? Ani maal jettaan? Thank you ni baaba. Ishi. Ani maal ati maal jettaani? Ani maalidha jettee dubbista? Bakka obboleessi ishee ta'ee dubbisa. Waan adda addaa gaafadhe. Ishii dhisi amma saabi qayyaree yoo jedhe ammumatti cabsinu. Inta. Wallahi ammu. Wallahi ammu saama kana. Amma akkam goona qoy yoo amma itti cabsine jechuun arsii taanee nama biraa jedhu dabalannee itti cabsine. Faazarii dabalannee. Faazarii ka biraa Tokko tokko dabalanne. Akkasin jedhu. Yoo gabbara baay'ee nu gaafatan akkam goona. Maa wala jaalattee hin dandeettu? Hin dandeettu? Maa yoo jaaladhe gabbara kafaluu qaba. Hin kabalta gaa. Guddoo moo? Marallee hin kabaltu. Keessuma keessaa ilaalte. Keessuma keessa ilaalee kabala. Ona guddataa yaaddu. Ona guddataa yaaddu. Yoo nu baay'ate jedheeti. Keessuma keessa akka faayidaa faayidaa qabu. Kama faayidaa faayidaa qabu keessa keessa. Kan gargaartu Waan akkamii? Gabbara irratti kafalu. Si gargaaran gurri kenna. Idilibsi meeqanaa bitta? Meeqa bisaa? Beekaa waan isin gaafattu. Aga dhibbaallee ta'uudha. Dhibba lamallee ta'uu danda'a. Dhimma ishee si gargaaru. Dhimma ishee si gargaaru. ግማሽ ሸንታም ኧረ ወንድም ሸንታም ነው። Zarii guutuu uffisuuf egaa. Zarii guutuu uffisuuf egaa. Inta aadaan isaanii akkas taana. Rakkoon hin jiru. Ati jaalannaa. Inta. Inta. Martuu himata. Inta. Wayisi ati obboleessa keetiin hin ta'ullee hin jettu xiqqoo hin miidhamtaa. Iddee ምናምን hin jedhamu. Illee guddaa. Danda'u akkasitti mara. Mara. Mara jechuun. Sirriitti muddataa. Akkam goona qoyyoo amma itti cabsine jechuudha. Arsii taanee nama biraa jedhu dabalannee itti cabsine. Faazarii dabalannee. Faazarii ka biraa. Tokko tokko dabalanne. Akkasiin jedhu. Yoo gabbara baay'ee nu gaafatan akkam goona. Maa wala jaalattee hin dandeettu? Hin dandeettu? Maa yoo jaalatte gabbara kafaluu qaba. Hin kafalta gafa. Guddoo. Marallee hin kafaltu. Keessuma keessaa ilaalte. Keessuma keessa ilaalee kafala. Ona guddataa yaaddu. Ona guddataa yaaddu. Yoo nu baay'ate jedheeti. Keessuma keessa akka faayidaa faayidaa qabu. Kama faayidaa faayidaa qabu keessa keessa. Nan gargaartu. Waan akkamii? Gabbara irratti kafalu. Si gargaaran kun kenna. Iddi libsii meeqanaa bitta? Meeqa bisan? Beekaa waan isin gaafattu. Aga dhibbaallee ta'uudha. Dhibba lamallee ta'uu danda'a. Gimmaasha si gargaara. Gimmaasha si gargaara. Gimmaasha shantam? ኧረ ወንድም